Khaliifaa lammaffaa ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Achirraa kennaaf. Akkasitti osoo deemu Umar thumma taraaja'a an dhaalika alqaraar, murtii san irraa deebi'e Umar. Ijoolleen eega harmarraa guutee galmooytee kafaltii argatuu eegalte hanga guddattutti. Booda Umar osoo deemuu waan san irraa deebi'ee ilmoon hogguma isiin garaa gabbuute katabeef duuba. Maali sababaan? Sababaa kaana yasiiran. Sababaan xiqqoodha laakiin keessi isii guddaadha. Umar guyyaa tokko halkan tokko daa'ima booyuu dhagaye. Umar kuni ganda keessa deema. Wallaalchifatee ganda keessa deema. Ganda dhaggeeffataa deema. Mana dhaggeeffata. Waan oollaa jiru dhaggeeffata. Mana namallee dhaggeeffata waan mana jiru. Daa'ima booyuu dhagaye guyyaa tokko. Maal jeen haadhaan? Harmatti kenni haa daa'ima booyu kana jeen. Harma luysisi gaa haadha dhiiraa jeen. Umar ta'uu beeytu beek. Isiin Umar ta'uu beeytu. Maal jetteen? Amiir al-mu'miniin, mootichi keenya amiir al-mu'miniin, joolleen hamma harmarraa guutuu waan kafaluufi saniifin mucaa guusee jette, kafaltii sanii jecha. Amma haasoon isinii galee bee? Kafaltii san argachuuf mucaa daftee guusuu qabdi. Umar ijoolleen guutu malee hin kafalu. Yoo guute malee hin kafalu jeetiin mucaa harmarraa guuse, maalin luuysisaa guusee bar jetteen. Umar maal jedhu? In kittu la'an aqtulahu, mucaa ajjeesetin ka'eemii rabbumaan na baase jee Umar. Amiir al-mu'miniin har'arraa kaasee waan kana siif sirreessa, luuysisi jee. Achirraa Umar ijoolleen garaa gabbuunan kafaltii godheef. Biyyoonni akkasii amma numa jirtii beek, biyya dubri horuu dide san miskiina. Ta horullee ijoolleen kafaltii qabdi. Ni kafalaniif dhuga garaa gabbuutee waa ramadaniif. Ilmoo tanaan haa guddisanii jaaniiti. Ilmoon teetii mi bar numal guddifta malee. Miskiina. Mun abbaa qabdi yaa Rabbi. Abbaa qabdi. Hoggasuma 5000 ta'us 4000 ta'us akkuma biyya wal dhaba doolaara ramadaniif haadhaaf. Dubartiin waan san fuutee, Afrikaan tun fitinaami, sharaashartee kaanis gamana facaaftee, kaanis Afrikaa kana facaaftee, kaanis haajaa takka takkaan shaffanuu akka jedhan hogga eegalte. Baatiirraa gallakkisuufitti deebi'an walitti baranii jiran. Shanan 5000 akkuma jirutti baatirraa waan baatii gadhiisaniif waan baatii akka mucaan sun nyaatuuf jecha shawwadaa haadhaa san dhawan. Umar bin Khattaab gaafa san ilmoo garaa gabbuuteef wanni katabaaf bu'u. Laali dheerinaati dubbiin dheertuu barbaabaa kee. Waan gaarii ta'e hunda namaan galchin. Waa hedduu si bira jira. Achirraa Umar sawfa yafrudu lahu summa farada ba'da dhalika lilmawluudi, ilmoon hogguma dhalattu garaa gabbuunaan galmooyte kennaan siidha kafaltiin isii karaa seente jechuudha. Umar akkas godhe, akkanatti ilmotti yaaddawa khaliifan kun illee jechuudha. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba baabaa kiyya, hanguma kana naa hubadhu, silaa wanni dheeraa kana qabattallee jechuu baadhu, daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddoo akka qabu, ilaalcha guddaa akka xiyyeeffannaa guddaan akka kennamuuf hangas naa hubadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yabkii alal atfaali inda mawtihim, ijoollee duutelleef booya nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni duniyaa tanarraa deeme isaan boochisa. Wayu'azzii fiihim, warra isaanillee taaziyaa godha, warra daa'imni duraa du'e saniin sabbaraa ja'an. Gaaf tokko Usaama ibn Zaydi akkana jedhe: arsalat ibnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, gaaf tokko oduma nabii wajji teenyu intalti isaanii takka ergaa itti ergite. Ergaan maal jetti? Anna ibna lii qad qubida, mucaan kiyya tokko du'e, dafii na dhaqqabii natti koottu jetteen. Intala isaaniiti. Ergaa kana achuma deebisaniit, deemii salaamtaatti qara'ii, inna lillaahi maa akhadha wa lahu maa a'xa. Rabbiin wanni inni fudhates tasaati, ka namaa kennus isa. Wa kullu shay'in cindahu bi ajalin musamma, wanni hundi Rabbi biratti guyyaa qabdi. Mucaa kee guyyumaa gaye, faltasbir wal taxtasib, obsi, Rabbi irratti hisaabbadhu ji'iinii je'een. Ergaa kanaan ergaan kun dhufee akkana siin ja'anii jeen. Taraa lamaanii ammas ergaa deebiftee kakattee, la ya'tiyannahaa jette, wallaahi akkana dhuftu ji'iin jette. Deemi, inumaa ilmoo tiyya ta duute akkana naan jaanii achi. Dubri gaa abbaanuma dirqisiisaa beeku. Dubri namni abbaa dirqisiisu yoo jiraate kakat qalbii siin cabsu jedhanii ka'an. Amma isaan Sa'ad ibn Ubaadaa wajji jira, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa ulfaataan nabi wajji jira. Ka'anii dhufan. Mucaan edaa ni gaggabee. Yogga isaan dhufan lubbuun keessuma jirti, laakiin lubbuun isaa asuma qofaatu dhawata. Mucaan duruu horrifatee jira. Laalanii ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte jedhan. Daa'ima sana waggaa akkasii argan ni booyan, daa'ima du'u san. فقال سعد، سعد بن عبادة خنا جين: يا رسول الله، ما هذا؟ Maali kun jeeni. Bari imimmaan sun isinillee ni boochani, isinumaan nu barsiisa'u, sabrii waa meeqa nu qaraasiftan, akkami boochanii jee. Akka malee hubatanii gariin gara jabeenya se'a. Sabriin gara jabeenyaa mi bar. Sabriin oduma laalan sun si jirtuu obsuudha malee garaan akka dhagaasi ta'uu jechuudha mi bar. Maal jedhaniin? Maali tun ogenni jee? هذه رحمة jedhaniin. Tuni bar rahmata Rabbiin qalbii gabrootan isaa keessa kaa'e. Waan nama rifachiisu yogga argan boo'uun, waan nama rifachiisu yogga argan rifatuun, rahmata tokko ka Rabbiin qalbirra uumamaan nama kaa'e. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Rabbiin bar gabrootan sarraa ka inni rahmata godhuuf nama rahmata qabuuf rahmata godhaa jedhanii. Tuni rahmata jedhaniin, fitra, uumama gara laafan. Nabi صلى الله عليه وسلم daa'ima du'u jirsan kaakhootaniif hogga argan booyan. Sahaabiin kun immoo akkitti hubate, booyinsi kunuu waan hin taane tokko eega sabbaraa jedhan qax qax godhuu gartee akkasitti fahame. Namni garii akkasuma fahama. Ammallee numa jiraa beeku, darasichi tokko tokko akkanuma quba tokko nama dhaaba ni jiraa beeku. Akkasii mi hiikkaatu siin tolinii kun rahmata ja'aniin ni booyan. Guyyaa biroo ammas Anas bin Malik: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guyyaa tokko nabii wajjiin bakka mucaan isaanii Ibraahim itti luugu, abbaa jaarsi tokko ka hojjetaa sibiilaa, hogga nabii wajji dhufne aarri inni afuufu kun mana guute. Miskiina wallahi. شوف bakka mucaa sun itti luuguu. شوف wallahi, miskiina. Jiruun bar jiruun jiraata turtee beek. Gaafa daawwitiin hin jirre, gaafa shaklaan hin jirre, gaafa buttaagaaz hin jirre, gaafa tirikni hin jirre, namni nagaan jiraataa ture beek. Gaafa mooyyeen ol dhaabbatu, gaafa dhagaa wullee wajji jiru, namni nagaa ture, dhukkuballee hin qabu beek. Baal tokkee fi habasuuddaa nyaata, muka hadhaawaa nagaan ture beek. Muka hadhaawaa qofa tuttumanii obaasan yoo garaa quuqaan qabe. خلاص, asmuudii shifuu nagaan duniyaan jiraattee beek. Dhukkubni nuun jiruu beek gaafa san, gaafa manni shaklaa ta'e, miskiin, daawwitii ta'e akka jirutti firaashni. Reefu sheekni masgidatti hime, dachii Rabbii guutee mudhii nama dhukkubuu eegaltee bar. Nama mudhii dhuk nama halloo rafu kan mudhiin dhukkubu takka argeesseet. Miskiina wallah. Yoom yaas gaafa bal'oon dhufu dhukkubni fe'atee jala dhufe. Fe'atee dhufe bar, tokko tokko dhufe ka dhufe fe'atee dhufeetuma odoo hayyaman gaafatiin mana kana jiifate. Abbaan fedhe na haa baasu. Gaafa mucaan nabii sun luugu, jaarsi haati isaa mucaan luusiftu sun ibidda afuufee afuufee sibiila tumaami. Hogga dhufnu aarri mana kana bakki gad dhaabbatanii jiru je Anas bin Maalik. Gaafuma san keessa dhiirtiin nagayaan dabartee duniyaan har'a geesse. Fooqiin takka dachirra hin jiru. Dachiin Rabbii wal bulchaa ture namni. Mucaa nabirra seenneet mucaan bakka inni luugu san nabiin fuudhanii dhungatanii, mucaa isaanii fuunfatan, urgeeffatanii, dhungatanii, urgeeffatanii, akkasitti dubbisanii biraa deeman. Bakka inni luugu sanii dhaqanii dubbisanii bar, bakka itti luugaa jiru sanii dhaqanii dubbisanii biraa deeman. Mucaan sun amataa fi baatii 6 akkana, baatii 18 akkasuma jiraate. Ni du'ee beeka. Rabbi akka fedhu dalaga. Guyyaa lammadaa mucaan sun dhukkubsatee irra seenne. Wa Ibraahiimu yajuudu binafsihi jee, ka mucaan lubbuu isaa kennee jiru jechuu, kalaas tasfaan qabu kajaan san ta'ee mucaan. Irra seenne, nabi wajji dhufnee sallallahu alaihi wasallam. Faja'alat aynaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam tadrifaan. Ijji nabi imimmaan dhangalaafte jedhe. Ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte. Faqaala lahu Abdurrahmaan bin Awfi: Wa anta yaa Rasuulallah, sa atilleen moo yaa ergamaa Rabbii, isinilleen ni boochanii? Hogga isaan sabrii qaraasisan, obsa qaraasisan, akka namni jajjabaatu taasisan, waanuma garaa jabaatan seenne, khalaas isaan warra qaalluun boochii jennaan firumaa duraan du'in jeje. Qaalluun tun, sheekkotuun tun, sa boochii namaa jennaan firumaa duraan du'in jeje. Akkamitti hin booyye namni isaa du'e miskiina? Booyinsaa fi iyyansi adda addaa gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe inshaallah. Imimmaan hayyamamee jira, waan hin hayyamaminii jira. Ijji isaanii imimmaan dhangala'a. Hay, isinillee moo yaa ergamaa Rabbii? Abdurrahmaan bin Awfi sahaabaa cimaadha. Isinillee akkuma ummatatti boochanii? Namni biroo ni booya, isinillee akkasuma boochanii? Yabna Awfi jedhaniin, yaa Abdurrahmaan bin Awfi jedhaniin. Hogguma akkana jedhan kanaa'u imimmaan biroo buusan ammas. Hogguma isaan akkana jedhan kana imimmaanii irraa bu'e isaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqaala: inna al-ayna tadma', ijji imimmaanii, wal qalbu yahzan, qalbiin ammoo ni gadditi, walaa naquulu illaa maa yardaa rabbunaa, waan Rabbiin keenya jaalatu malee arraba keenyan hin dubbannu jedhaniin. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamahzuunuun, Ibraahimii wajji adda bahuudhaaf nuti yaadda'u, gaddaan nu dhagayamaa jedhan. Gaddi, wal qalbu yahzan, ijji ni boochi, ijji imimmaani beekamaa. Namni waan nama rifachiisu, firri irraa du'ee isa rifate, ijji isaa imimmaan, qalbiin isaa rifattu uumaadha. Namni uumarraan ba'u tuni uumaadha. Ammoo arraba keenya waan Rabbiin jibbuun dubbannuu je. Amma dubbiin as ati qajeeloo dhageeffadhaa. Bakkuma nagayni jiru, bakkuma har'aan nagayaan haasofnu, boru nam tokko sirraa du'uun mala. Ilmoo ta'a, jaartii ta'a, adeera ta'a, abbaa ta'a. Qajeeloo dhageeffadhaa qaayidaa kana. Inna Allaha laa ya'khuzu bidam'il 'ayn. Rabbiin imimmaan ijaatiin nama hin qabu. Walaa bihuznil qalb. Gadda yaada qalbiitti dhagayamu saniin nama hin qabu. Walaakin ya'khuzu bihaazaa jedhan, akkana agarsiisan, kanaan nama qaba jedhan. Sagalee ol fuudhanii iyyan bakka namni du'etti, qacalloo dammaqaa bakka kana. Sagalee baasanii iyyan: eebadee, eebadee, yaa maarroo kiyya, yaa gaaddisa kiyya, yaa gaara kiyya, yaa ifaa kiyya, yaa maarroo kiyya. Kana dubbii badaa. Isinii galee? Kana dubbii badaa. Abi Muusa al-Ash'arii hadiisa tokko keessatti gaggaban. Nam tokko gaggabe, sahaabiin tokko gaggabe, adaadan isaa bira jirti, iyyiti adaadaan: way gaara kiyya, warmaarroo kiyya jette. Namtichi hoggaa bayfate ni bayfate. Waan ati reefu jettu kana hunda malaayikaan na bira taa'ee, malaayikaan na dhawaa turee je. Edaa inumaa gaara namaa turte ati, edaa inumaa gaaddisa turte, maashaa Allah jedhanii malaayikaan na dhawaa ture je. Meeytaan yu'adhabu bimaa ni fi qabrihi bimaa niiha alayhi. Meeytaan. Qabrii keessatti azabama waan firri isaa irratti booyee iyye san. Imimmaan kanaa mi beek? Iyyansa warri irratti iyye saniini qabrii keessatti azabamaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati nama du'ee awwaalame akka azabamu ni feeta? Irratti hin iyyin. Imimmaan ijaa Rabbiin sin gaafatu. Rifaatuu qalbii Rabbiin sin gaafatu. Waan sanii alaa dubartiin nama du'e irratti iyyitu, sagalee ol fuutee boochu, ta boochiftu. Boochiftullee ni jirtii beek. Imimmaan dirqiin akkamitti sheekh? Rifaatuun qalbirra yoo hin jirre, imimmaan yoo ijaa barbareen fidan, barbareen tuqanii hiikkaan qabu beek. Hiikkaan qabu. Dubartiin nama boochiftu, ta hogga namni du'e iyyitu, yoo odon towbatin fuula Rabbii deemte, guyyaa qiyaamaa qamisa qaxraana uffattee kaati jedhan. Qaxraana kana ka ibiddi arguma barbaadu saniin kaati jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himaa dubartittis himaa, fira qabdanii firattis himaa. Wayta namni du'e imimmaan ijaatii fi rifaatuu qalbii malee wanni tokkon hayyamamu. Aadaa nama biroo dhaalle. Warra birootti bar maqaanuu laqsoo bar. Boo'ichaa bar. Nuti bar boo'ichaa mi taaziya deemna boo'icha. Maqaanuu boo'ichaa beek. Boo'uuf dhuftaa beek. Miskiina. Gaabii tolfatee namni inumaa guyyaa boo'atiif akka waan tolfatee gaabii ofirra darbee. Miskiina wallahi. Gaabii dur hin uffanne, namni du'e uffata har'a guyyaa. Nama keessallee teessanii sharaa keessa milikkata ofi gootanii. Miskiina wallahi. Milikkata ofi gootee gaabii dur gaabii uffatti naggaadeen magaalatti. Maal jettan? Naggaadee magaalaa tana keessa gaabii uffatee deemtu takkaa garteen siin jee. Hin agarre. Maaliif guyyaa du'aa uffata duuba? Hunoo ana argaa kan namni irraa du'e sun anaa. Jechuudha maal jechuu? Mallattoo moo maal isiin? Yaa akii, huccuu dur uffattu uffadhu. Gaabiin uffatin, shaalis hin uffatin shaalis. Maaliif shaal uffatu? Yoo dur shaal uffataa jiraate, guyyaa namni du'ees uffadhu waan dur uffatu. Har'a haarawatti maaliif gaabii qopheeffatte? Maa milikkata ofi goote nama keessa sharaa ta'e teessee kunoo ka balaan itti buute sun anaa jechuu kee feete moo maal feete? Nama du'e irratti hin iyyinaa. Dhorkaa nama keessan irratti iyyu, yoo ruuhiin isin keessa jiraate nama keessanitti iyyu dhorkaatu. Waan irran iyyan saniif meeytan qabritti azabama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee? Imimmaan rahmataa ka manguddoon jettu dhageessanii isin manguddoon ni jirti as keessa. Imimmaan rahmataa malee hin buusinaa ka jedhan hin dhageenye isin. Imimmaan rahmataa jechuun sun uumaa Rabbii tana jechuudha. Abbaan ilmoof rifatu qaba. Boo'uu qaballee imimmaan ni dhufatu. Tokkicha kiyyan dhabe, maarroon dhabe hin jiru akkana kalkaloo hin jiru akkana. Na kaaddamta jeetin si eege, ati immoo na dura kutte, ee mucaa kiyya, ee ilma koo, ee miskiina. Kanaami baba kee, kuni islaamummaadhaami, kuni diiniimi. Kabiirran sodaatanii isin keessa taa'anii usanii isin wajji taa'an malee diiniimi kuni beeku. Diinii miti. Aadaa islaamallee miti, diinii miti, itti gaafatamta. Namni du'e itti azabama, ka iyye itti gaafatama. Ulamaa'iin akki jedhan, sheeyni keenya gaafa bakka kana nu qaraayisu, amma du'ee jira, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waraqaa kitaabarraa fuudhaniit fuula keenya dura kataban. Namni fira kiyya taatan, guyyaan an du'e namni tokko yoo narratti booye izniin godhu jedhanii barreessan. Wallaahi gaafa nan qara'u Riyaadu Saalihiin. Arraabi amanni sun har'a meeqaa Allah isaan amma akiraman. Sheekni jaarsi warri keenya ni iyyaa beeku. Amma wasiyyaa katabatuu qaba. Yoo narratti iyyitan ani keessa hin jiru, fuula Rabbitti wal gaafanna jee katabuu qaba. Yoo akkanan goone guyyaa du'e itti gaafatama, qabritti azabama. Maa azabama? Ni beeka aadaa warra isaaniiti, maaf irraan dhoorkin? إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي. أرمي دركز إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله، yaa obboleettiiti, guyyaan an du'e waanin an qabu hundaan na faarsi, waanin an hin qabnellee na faarsi. Ni dhaammatee bar jaahiliyyaa beek. وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي, huccuu cirii facaas akkasin na يا ابنة معبدي jeeni jaahiliyyaa beek. Idaa ana mittu fan'iini bimaa ana ahluhu wa shiqqii alayya aljayba yabnata macbadii jee. Aadaa jaahiliyyaa odoo islaamummaan hin dhufin dura bakka hedduu jirtii beeki. Beekaatiin qaqqabee dubbadhe ani beeki, waan hin beekuufi beeki. Tokko jalaa bahuun ta'u, walaa khabiira walaa jaarsa, yoo dhoorkine waan kana jalaa bahuu hin danda'u, qabritti azabaman. Irra xiyyeeffadhu kanan zigaalin abbaa feeteewu. Ani firri kiyya akka qabritti azabamuu fedhu. Namni iyyan sanaa fidee dhufu mana kiyya hin dhufin, yoo awwaalchaa dhufe malee. Katabe kana tokko tokkoon keessan murata akkasii tokko imimmaan ijaa Rabbi sirran laalu, rifaatuu qalbii sirran laalu. Masii galee. An Asmaa binti Yaziida qaalat lammaa tuwaffiya ibnu Rasuulillah, lammaa tuwaffiya ibnu, mucaan nabii keenyaa kun wayta du'e, Ibraahim kun, nabiin ni booyan. Namtichi warri namni isa bira jiru Abu Bakri moo imma Umar ta'us hin beeyne, anta ahaqqu man azzama Allahu haqqahu, yaa ergamaa Rabbii, ati nama Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhe, isini nama Rabbiin darajaa isin guddise, isinillee ni boochanii akka ummata birootti jeen. Qaala tadma'u al-ayni, aynu ijji ni boochi, wa yahzanu al-qalbu, qalbiin ammoo ni rifatti, walaa naquulu maa yuskhitu rabba, waan Rabbi dallansiisu afaaniin hin dubbannu jedhaniin. Ijji booyuun ni boochi, qalbillee ni rifatti. Lawlaa annahu wa'dun saadiqun, odoo baay'ilama dhugaa ta'uu baattee duuti tun, wa maw'uudun jaami'un, baay'ilama itti namni wali qabamu ganaa wal agarru ta'uu baate, wa anna al-aakhirata ta wa anna al-aakhira taabi'un lil awwal, duniyaa fi aakhiraa wal duukaa jiraatuu baatte, duniyaa booda aakhiraa jira, baay'ilama walit dhufiinsaa jira, odoo sun jiraatuu baate, lawajadnaa alayka yaa Ibraahim, hanganaa olillee dubbiin kee silaa yaa Ibraahim nu gaddisiisaa jedhani, siif gaddina jedhanii hanganaa olillee, laakiin baay'ilamaa jira, walit dhufna, saniin uf sabbarsiifna jedhanii. Nabi alayhi salaatu maaltu hafe asii gaditti? Yoo rifaatuu jedhan, rifaatuun asii gaditti hafte hin jiru. Yoo rahmata jedhan, rahmanni asii gaditti hafe hin jiru. Wa innaa bifiraaqika lamahzuunuun, si wajjin adda ba'uudhaaf gaddaan nu dhagaya Ibraahim jedha. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti anna imra'atan atat, intalta kan nabi dhufte daa'ima qabatte, faqaalat ud'u Allaha lahu, mucaa kiyya kana naa eebbisaa yaa ergamaa Rabbi, ilmoo sadiin awwaale, ilmoo sadii awwaaletin tokkicha kana harkaa qaba, isa kana du'aayii naa godhaa jette. Shakkite, kanumaa haadha ilmooti, akkuma ilmaan kun kutanitti kunillee wayi kutaa jechuu shakkiin itti jirti. فقال جاني النبي صلى الله عليه وسلم احتذرت بحذار شديد من النار، ittisa jabaa ibiddarraa godhatte janiin. Ati akka ibiddi qiyaamaa sin tuyne makalakayaa waan jedha ittisa jabaa cimaa taasifatte janiin. Gatii ijoolleen sun qabdu himaniif. Ijoollee sababaa ijoollee saniitiin Rabbiin ibiddarraa najaa si baasa, shafaa'aa ijoollee saniitiin jechuu ta'e. Ilmoon namarraa deebite jedhanii haadharraa deebitu ta irraa baatu sunilleen eega lubbuu qabaatte akka bilaash hin taane dabarsine karaan immoo karaa dhiyootan sunilleen bilaashii mi beeku. Wabayyana siqala miizaani man maata lahu waladu, namni ilmoon daa'imni duraa shafaa ta'ee Rabbi irratti hisaabbate, bakka kana naa eegi qajeellotti, Rabbi irratti hisaabbate. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee, Rabbii fudhate jee, yaa Rabbi sawaaba naa katabi jee. Fayaquulu, akkana jee nabiin, bakhin bakhin li khamsin, ililililili akka jechuu, ishoo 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 waa shan, maa athqalahunna fil miizaan, maali wanni akkasitti miizaana namaa, miizaana namarratti ulfaatu, qiyaamaa miizaana gatteessisu waa shan jedhan. Ililililili jedhanii bara hogga barsiisan, ilil jedhanii bara ililchanii barsiisan bara. Ee miskiina, wallaahi ee barsiisaa akkasii takkaa duniyaa, wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu, takkaa barsiisaa akkasaa Rabbi nan garsiifne jedhu. Sahaabiin tokko ni ililchanii bara ililchanii qaalommina waan kanaa nuu himan, waa shan. Waan akkasitti miizaana gabricha irratti ulfaatu takkaan agarre jedhan qiyaamaa. Ka duraa laa ilaaha illallah jechuudha. Dachii fi samiin odoo miizaana tokkorra kaayamte, harka shanacha tokko ka miizaanarra, laa ilaaha illallaan shanacha tokkorra kaayamte, lawazanat bihinna laa ilaaha illallahtu mazzana jedhan. Dachiin torban, samiin torban, wanni isii keessa jiru wali qabamee miizaana tokkorra kaayama. Laa ilaaha illallaan asirra kaayama. Laa ilaaha illallaan mazzana jedhan. Dubbii jabduu afaanii qabdaa beeki. Waan jabaa afaan si jira. Waan jabaa qalbirra si jira. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Namni tokkolleen akka si harkaan buufne jecha kana. Alayhaa nahyaa wa alayhaa namuutu wa alayhaa nub'asu inshaa Allah. Irra jiraanne, irra duune, irra kaafamne. Akka si afaan hin buune bilaashitti. Ta duraa laa ilaaha illallah. Ta lamaanii subhaanallah. Sadaffaan alhamdulillah. Afraffaan Allahu akbar. Shanaffaan ilmoo saaliha haadha duraa abbaa duraa shafaa taatee Rabbi irratti hisaabbattu. Waa meeqa? Waa shan. Waa shanan kun waan miizaana guyyaa qiyaamaa miizaana kaasurraa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo nama muslimaa tokkorraa duutee Rabbi irratti hisaabbate jechuu. Bakka kanaan dagatiin jalaalaa Rabbi irratti hisaabbate. Namuma du'e hunda yoo Rabbi irratti hisaabbanne sawaaba argannaa beeku. Sabrii irratti sawaaba arganna. Ilmoon takka gabricha duraa hogga duute Rabbiin malaayikaan, Aboo ilmoo abaluu ajjeeftanii mi fuutanii mi lubbuu? Ee. Midhaan onnee isaa duraa fuutanii mi? Ee fuune. Maal jee wayta san inni? Beekaa gaafataa beek wallaalee deebi. Maal jee duuba gabrichi sun? Gabrittiin sun maal jette? Rabbi sirratti hisaabbata. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Nutuu ka Rabbiiti. Ja'anii sabrii godhan. Deemaa gabricha kiyyaa mana jaaraa jannata keessatti. Ammarraa manni ijaaramee maqaan isaa Beeytal Hamdi, mana shukrii jedhamee har'a katabamu jedhaniin. Fooqii shukr maqaan Hamdiin irra katabame. Fooqii xixiqqoo magaalaa Adaamaa tanan seeyin duuba. Sababaa ilmoo san Rabbi irra hisaabbatteen qooda argatte. Ilmoo ammas haadha abbaan ufiifuu amantii Islaama irra hin jirree miti. Yoo'uu akkuma tokko jijjiran shahaadaa qofa afaan jira. Ufiifuu diliin qeensarraa ilaa rifeensaati. Hundi keenyahuu akkasuma. Yoo fedhe fardiin Rabbiituu hin jiru. Kuni ilmoo takkaan naa du'ee sanin shafaa eeggadha jechuun nama rakkisa. Miskiina. Ilmoon kana nama qeensarraa ilaa rifeensaa mee akkam gooti kana. Ilmoo sanuu gargaaruu qabda xiqqaatullee khayrii dalaydee waa xiqqoo uf woyyeessitee warra shafa'amu keessatti galmaa'uu qabda dura. Warra shafa'amuu jiraa beek. Warra hin shafa'amnee jiraa.